Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu Yaa obboleeyyan Islaamaa, har'a seenaa Sa'iid binu Zayd isiniif hima, na hordofaa. Akkasuma subscribe fi share gochuun gahee obbolummaa keessanii nuu gumaachaa. Bismillaahi Alhamdulillaahi Wassalaatu wassalaam Alaa Rasuulillaahi Sallallahu Aleyhi Wassallam Seenaa Sa'iid binu Zayd. Leenca duula Yamruuk tokkoo kurnan warra jannataan badhaafamee irraa ka ta'e, tokkoo warra dura islaamahee irraa ka tahe, tokkoo warra Rabbii irraa jaallatee fii ka isaanis Rabbi irraa jaallataniiti. Dacheen gaariin waanuma gaarii biqilchiti akkuma jedhamu abbaan Sayiid Zayd binu Amiir kophummaa filatee mushriikan Makkaa irraa sababa siidaa gabbaraniif addaan bahe. Zayd abbaan Sa'iid kun yeroo Arabni ilmoo durbaa lubbuun awwaalaniitti inni hin awwaalinaa jedhee lubbuu durbaatiif warra waan kana dalaguun walitti bu'uun of dararaa ture. Ilmoo durbaa abbaan ajjeesuuf boollatti darbee erga fuudhee guddisee booda abbaa isii dhaleetti geessuun yoo feete guddifadhu yookiin anuu waan cufa dande'ee guddisa jedhee ilmaan namaatiif bara dukkanaa sanitti ifa ta'aa ture. Re'ee uummanni Makkaa siidaa isaaniitiif dhiiga isii gad dhangalaasaniif silaa re'ee Rabbiin uumee tan Akkasuma Rabbiin inni bishaan gubbaa gadi roobee fi lafa balaa biqilchuuf, lafa baala biqilchuuf yoo siidaa ofii boocan kanaaf dhiiga isii dhangalaastan hin qaaneffattanii? Silaa hin saalfattanii? Rabbii keessan hin sodaattanii? jedhee uummata Makkaa gorsaa ture. Guyyaa tokko warra Makkaatiif Ayyaanni siidaa tan waggaatti al takkaa kabajatu geettee uummanni walitti yaa'anii siidaa harka ofiitiin boocan kabajaa gooftaan malu kennaniifii ulfina itti godhanii irra naannawaa sujuudaafii itti marsanii kadhaaf jala taa'an. Waan kana ka balaaleffatan namni 4 maqoo ykn marii dhoksaa waliin taa'an. Namoonni kunneen Waraqaa binu Nawfiil, Ubeydullaahi binu Jahiish, Usmaan binu Huweyris fi inni afraffaan immoo Zayd abbaa Sa'iid ta'uun waan uummanni Makkaa itti jiru kana irraa fuula garagarfatanii amantii Nabi Ibraahim alayhi salaam barbaaddachuuf walii galan. Haala kanaan biyyoota addaa addaatti baqatanii amantiilee garaa garaa qorachuuf daandii gara amantii abbaa isaanii Nabi Ibraahimitti alayhi salaam isaan geessu sakatta'an. Isaan keessaa Waraqaan binu Nawfil amantii Nasaaraa baratee isumaa filatee Nasaaraa ta'e. Ubeydullaah binu Jahiish immoo hamma amantiin Islaamaa eegalamtutti amantaa Nasaaraa keessa erga turee booda Muslima ta'ee Ummu Habiibaa haadha manaa isaa waliin gara biyya Habashaatti baqate. Booda garuu amantii Islaamaa gadhiisee Nasaaraa ta'ee biyyuma Habashaatti du'e. Usmaan bin Huweyris immoo gara biyya Ruumitti deemee mootii biyya Ruum Qeeysaar bira deemee achitti diin Nasaaraa baree kabajamee jiraachaa ture. Abbaan Sa'iid garuu amantaa tamuu osoo hin seeniin naannoo foon baqtahee nyaatamuu irraa naannoo dhiiga siidaaf jedhamee gadi dhangala'u irraa fagaatee yeroo dheeraaf amantaa Nabi Ibraahiim alayhi salaam soqaa erga turee booda homaa waan isa gammachiisu dhabee jennaan gara biyya Makkaatti deebi'e. Uummata Makkaatiin yoo hundaa isin amantii Nabi Ibraahim alayhi salaam irra hin jirtan, gad dhiiftanii waan ofii jaallattanitti gabbartan, akka fedha keessanii waan ofii feetan gabbartan jedhee yeroo dheeraaf uummata Makkaatiin wal dhabaa waan tureef warri biyya Makkaas waan inni siidaaf duullachuu isaanii hin jaallanneef. Akkuma diinni diina jibbutti mushriikan Makkaas isa jibbaa turan. Keessaahuu abbaan Umar Khaxxaab dargaggootti itti qacaree akka inni gara magaalaa Makkaa hin seenne waan isa dhorkeef gara Makkaa keessa akka bineensa daggalaa babbadaa yeroo dheeraaf ture. Dhumarra gara biyya Shaam osoo amantii Nabi Ibraahiim, Aleyhi Salaam, barbaachaa deemuu biyya lafti isii ol kaatuu taatetti dhufee naannoo san yogguu gahu namichaa beekumsi amantii Nasaaraa isa biratti akka waan hundeen isii isa taatee achitti hiddaan lafa qabattee fakkaattu tokkotti dhufee waan barbaachaa deemuu namicha beekaa amantii Nasaaraatiin sammuun isaa badhaadhe kanatti itti hime. Amantiin Haniifaa yookiin amantiin Nabi Ibraahiim akka dachee kanarra hin jirre namichis itti himee garuu waan inni barbaachas isiidhaaf raatahaa jiru ta caaltu biyya ati dhufte irraa yeroo ammaa kanatti Nabiyyiin haaraan ergamee jira. Barri inni itti ergamu gahee jira. Yahuudaa fi Nasaaraan biyya sanii isa hin jaallattu. Deemi biyya keetti deebi'i jedhee qalbii isaa gammachuun badhaase. Waan kana akkuma dhagaheen Zayd binu Amrii sardamaa gara biyya ofii osoo inni gammachuun itti ulfaattee dhiphama qalbiin isa Nabiyyicha sallallahu aleyhi wassallam ergamee eennu akka ta'e fi maal irratti akka inni nama ajaju beekuuf osoo raarratuu karaa irratti namaan waraanamee mana deemuuf osoo hin gahin karaa irratti kufe. Abbaan Sa'iid iddoo kufee ciisuu irraa dheebuu bishaan madda dhugaa fi qulqulluu irraa kaka'e osoo hin dhugiin sababaa hadhaa du'aa karaatti hafe. Garuu bishaan dheebotee san ilma isaa obaasuuf hawwii qabu irraa ija isaa gara samiitti ol garagalchee Yaa Rabbi! Yoo dhugaan nabiyyiin siin ergame an itti gahuu hin dandeenne akka an hoongawetti ilma koo Sa'iidiin hin hoongessiin jedhee Rabbii isaa kadhatee du'e. Kadhaa Zayd binu Amiir kana Rabbiin dhagaheefii Sa'iid binu Zayd osoo Rasuulli sallallaahu aleyhi wassallam ganda Arqaam binu Arqaamitti hin galiin dura warroota Islaamummaatti amane ta'e. Sababaa Islaamahuu isaa dararaa fi doorsisa hedduu isa dhandhamsiisaa turan. Akka Qays ilma Haazim Sa'iid irraa dubbatetti, Osoo argitanii yeroo Umar nu hidhee anaa fi obboleettii isaa osoo hin Islaamahiin dura Faaximaan Sa'iid abbaa manaa isii waliin Islaamahuun Umariif sababa guddaa ta'ee akka inni amanuuf. Sa'iid akka ofirraa dubbatetti osoo nu gara Hiiraa'ii gubbaa jirruu gaarri sosochoote. Yeroo kana Rasuulli sallallaahu aleyhi wassallam gaara miillaan gad dhiitaa gaaraan, Gad dhaabbadhu sirra ka jiru nabiyyi, siddiiqii fi shahiidee malee si gubbaarra hin taane jedhan. Shahiideedhaan sunis Umar, Usmaan, Aliyyi, Xalhaa, Abdurrahmaan, Zubayr, Sa'aadii fi Sa'iidi. Awwaatamuu kadhaa Sa'iid. Akka Hishaam ibn Urwaa abbaa isaa irraa nu odeessetti Arwaa intala Ureys bulchaa yeroo sanii Marwaan kan tahetti dhaquun Sa'iid daangaa na dhiibe jechuun himatte. Sa'iidis dubbii hadiisaa Nabi sallallaahu aleyhi wassallam dhagahe akkamiin dachii isii fuudha jedhee Marwaanis Nabii sallallaahu aleyhi wassallam irraa maal dhagahe laata? Kan jedhu irraa mee Nabii sallallaahu aleyhi wassallam irraa maal dhageette? jedhee gaafateen. Sa'iidis Ergamaa Rabbii sallallaahu aleyhi wassallam namni takkuu takkallee dachii namaa dhiibe guyyaa qiyaamaa dachii toorban irraa itti gad dooqqeffama yookiin itti fannifama ka jedhun dhagahe. Marwaanis Ega hadiisa irraa dhagahee ani kana booddee ragaa takkallee sirraa hin barbaadu jedheenii dhugoomseen. Sa'iidis akkana jechuun intala isa himattee abaare. Yaa Rabbi, yoo isiin ka kijibdu taate ija ishee balleessi. Dachee isheen naan falmite tana keessatti ajjeesi. Rabbiinis akkuma gidduu kiyyaa fi miidhamaa girdoon hin jiru jedhee waadaa guute, kadhaa isaa awwaatee fi iji ishees baddee osoma dachee san keessa deemtuu boolluma ooruu sana keessa buutee duute. Dachuma san keessattis awwaalamte. Akka beektonni tokko tokko nuu odeessanittis akka ani daangaa itti hin dabrin ragaa naaf bahi jechuunis kadhatee roobni takkaahuu akkasitti naannahaa sanii hin roobiin roobe. Dachee irraa biyyee dhiqee daangaa isheen itti falmite san ifatti baasee dhugaa dubbatuu isaa dirree baase. Karaa Rabbii keessatti duuluu. Sa'iid duula Nabi Muhammad, Sallallaahu aleyhi wassallam, duulee takkaallee biraa hin hafne, duula Badrii malee. Duula kanas faaydaa lubbuu ofii yookaan sodaadhaaf hin hafne. Haajaa Rasuulaatiif, Sallallaahu aleyhi wassallam, malee. Ergamaanis, Sallallaahu aleyhi wassallam, Sa'iid hawwii duula qabaachuu fi ajajaa isaatiif qofaa hafuu waan beekuuf boojuus akkuma warra duulaniitti qoodeef. Duulota inni gahe keessatti taphate keessaa tokko duula Yamruuki. Duula kana keessatti teessoo Kisraa fi Qeysaarii garagalchuu irratti Musliimota wajjin gahee guddaa taphate. Oduu guyyaa kanaa matuma isaatiin akkana jechuun nuu odeesse, Nuti gaafa duula Yamruuk tilmaamni namaa 24,000 ni taana. Uummatni Ruumii immoo 120,000. Haala ulfinni tarkaanfii isaanii gaara sossootuu fakkaattuun kan qeesotni dura isaanii masqala baatanii sagalee ol fuudhuun yoo jarri faarsan waraanni duubaa jalaa qabaa akka maandiisa roobaa sagalee nama rifachiisuun deemaa dhufan. Musliimotnis haalaa fi baay'ina isaanii arginaan onneen isaanii sodaan liqimfamte. Abu Ubeydaa ibnu Jaarraah ajajaa waraana Muslimtootaa kan yeroo sanii ka tahe ka'ee dhaabbatuun, Yaa gabroottan Rabbii, Rabbiif tumsaa! Rabbiin isiniif tumsaa! Faana teessanis gad dhaabbadhaa! Yaa gabroottan Rabbii, obsaa! Obsi kuffaararraa nagaa nama baasti. Jaalala Rabbii namaaf argamsiisti. Qaanii yookaan eybii jalaa nama baasti. Eeboo keessanis kurfeeffadhaa, gaachana keessaniin dayadhaa. Lubbuu keessan keessatti faaruu Rabbii malee waan biraa hin dubbatiinaa, hamma an isin ajajutti jechuun waraana isaa keessatti onnee uumee. Yerooma kana gurbaan tokko hiriira waraanaa keessaa bahee, Yaa Abaa Ubeydaa, ani shahiiduurratti muradheen jira. Waan jaalallee keetii siif himu waan dhaammattu qabdaa? jedheen. Innis, Ee ni qaba, salaamataa kiyyaaf kan musliimtootaa nurraa geessi. Itti aansuun, Yaa Ergamaa Rabbii sallallaahu aleyhi wassallam, nuti argine arginee jirra waan Rabbiin waadaa nuuf seene jedheen. Mucaan kun akkuma ergaa fudhateen kophaa isaa seeyfii luqqifatee waraana keessaa bahuu arginaan anis bararee fuuldura waraanaa kaafiraatti jilbeeffadhee bakka qabadhee eeboo darbadhee goota Ruumii kan duraa akkuma ajjeeseen Rabbiin sodaa onnee tiyya keessaa dhabamsiise. Diina fixuu irratti utaalee uummatni Musliimaas na duubaan itti fiige. Haala kanaan Rabbiin tumsaa nuuf godhee Ruumiin cabsine jedhe. Du'a Sa'iid. Hanga Rabbiin isaaf qoode jiraatee rizqiin isaa dachii irraa dhumnaan sahaabdichi gootummaa Fi arjummaan Islaamummaa babal'isuu keessatti gumaacha guddaa godhee leenci leenca Qureeyshaa Amiira Mu'mintootaa Umariin Islaamummaa keessatti fakkeenya amanuu ta'eef. Jiruu isaa Rabbiif jiraatee gaafa umriin isaa 70 Hijraa irraa waggaa 50 yookaan 51tti bakka Aqeeq jedhamutti addunyaa irraa gara jannata Rabbii gama mana isaa kan qophaatiitti gama jaalalleedhaan isaatti godaane. Reeffa isaa gara Madiinaa fidanii akkuma inni jiruu isaa keessatti amantii Islaamaa kabaje Rabbiinis isa kabajee reeffa isaa Sa'iid binu Abii Waqqaas dhiqee Abdallaah ibnu Umar wajjin qabrii kaahanii geggeessan.